Maal isiniif fakkaate? Yuutuubii ontu sii bane, ontu sii bane naan jettan. Yeroo baay'ee ijoolleen naan jettutu jira beektanii, keessalleen tanaan jettu jira. Waluma qabeetiniini walumatti qabee deebisuu barbaada ishee ka keessan naa bilbiltaniif innaa baqqaa namoota wannoo jetta. Ani yuutuubii kanaa bane an ofii hin bananne. Sayid jedhama. Sayid Bayaan jedhama. Indoom miidiyaa ሰው ነው, namni martuu hin beekaa. Isatu naa banee isiniin jedha. Ani yeroo san Su'uudii jira. Inni immoo haga ammallee still Yemaniin jiraata. Yemanii achitti anillee information yuutuubii marratti namaaf hin bana ka jiru argeetiniin indoo mucattii wayiitii ka banuuf ka itti isiin itti haasoftu hunda agayeetiniin isallee akka inni banullee honnoo je'eeti. Mucoon suni mucoo Hararge takka. Innaa akkasitti Sayidii sanaan illee bilbileetiniin contact godhe. Akkasi Sayidituu naa banee, an ofii hin bananne. Ofii banatuun baay'ee ulfaata. Yuutuubii ofii banatuun baay'ee ulfaata. Maaliif? Yoo nama hin qabaatin keessattuu, especially still an aga ammaatu nama hin qabu. Kunoo akka obboleessa kiyya waliin dalagu hin beektanii. Hoo nama hin qabaatin baay'ee ulfaata. Sa'aatiin namaa hin guutu. Sa'aatiin namaa hin guutu. Watch timeiin jedhan sun namaa hin guutu. Wanni sa'aatiin namaa hin guunne fiifataniitiin nama bakka nama harkaa tabalaasha, ifatanii nama harkaa tabalaasha waan ta'eef ana isatu naa banee. Yoo barbaaddaniitiin hin jettani, rakkoon hin jiru, natti himaa jechuun naa barreessaa. Yoo barbaaddaniitiin hin jettan, yuutuubiin odoo irratti hojjetanii wanti akka yuutuubii yeroo kana hin jiru. Yuutuubiin baay'ee shaggaa'aa, qarshiillee hin kafalaa. Alhamdulillah, kiyyallee haga ta'e ima herreega, haga ta'e Oromoon namaan laaltu malee ima herreega. Innaa maal isiniif fakkaate? Ana isatu naa bane. Isatu naa bane. Sayiditu naa bane. Yoo barbaadan lakkoofsa isaa isiniif kaayaa isiniin ja'a. Sayidin naa bane, amaniin jiraata ammallee. Anaa miti, akka Yamanii guutuu, Oromoo guutuu namni bane isa. Chaanaalii aynata lamaan banaa, wannolleen afaan Amaariffaatillee afaan Oromiffaatiillee bana. Hundaa guruuppii barsiiseeti akkanatu zim jedhee ittiin kennu. Maaliif? Akkaataan hojjetan keessa yoo seenan baay'ee wanna ulfaatuuf barsiiseetiin hin kennaaf. Ji'a 6f hin barsiisaaf, share hin go'aaf, waa mara hin gargaara, waan jala tabalaasha yoo jalaa hatame waan hunda ta'e hin sirreessaa fi akkasitti namaa kennaa. Yuutuubii yoo nama qabaatanii hojjetan wanti yuutuubii baasu hin jiru. Mana madaabi ixifii meeqan caalaa yuutuubiin. Garuu yoo nama hin qabaatin immoo baay'ee rakkisaa. Kana isiniin ja'a gaafiin keessaniif kana. Ijoollee baay'eetu bilbileetiin hin gaafata beektanii, ijoolleen Dubaayii ta duraan waliin turre bakka akkuma wal beeknu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa jirtanii, maatiiwwan kiyya? Nagaa fayyaa wallah, alhamdulillah rabbil alamin. Mee akkam jirtan isin? Nagaa jirtan jechaadha. Inshaallah naguma jirtanii. Maal isiniif fakkaate jechuun comment kaleessa jechuun waa'ee obboleessi kiyyaa jaartii isaa bashannansiisuu Dubaayin deemuu hedaa je'eet jenneetiniin isuma waliin teennee haasofnee. Sirrii, Dubaayin deemanii, maasha Allah, deeman lachuu deemanii. Maal isiniif fakkaate jechuun waajjiruma isaaniititu surprise godhee tikkeettii muranii fitiniin akkasitti deeman jechuudha, bashannanuuf jechuudha. Innaa hagumatu yaa haguma taate, haguma torbee taate, haguma isaan muran ka guyyaa meeqaa akka muraniif hin beeku waan ta'eef. Innaa maal isiniif fakkaate? Ijoolleen takka takka mucattiin durbummaan qabdu miti, kijiin kijibdan jechuun maarree indee yoo qabaatu baatte hoo indee maa walii galteen hin jiru. Kuni bar murteessaa hagana mara jiruu namaa hin diigaa jechuu osoo hin ta'in, bar namni hoo nama sobeetiin hin je'e nama aarsa malee inni illee barka je'e maana sobdii, maana sobdii ka je'urraa aareetiin hin je'e malee, otherwise maal rakkoo qaba? Maa waa nama ajjeefte? Kuni bar eenyu isii bichaa miti, bar isii bichaan hin baane. Isiin amma isiin indoom abshaala nama dubartii baratte waan taateef baxaam itti abshaala, maashaa Allah. Dhiifama jechuun waan guddaa. Dhiifamaa waan si jaaladheef, waan si abuu hin barbaanneef akkas hin je'e. Bakka the answer will be kanuma malee wanta biraatii miti. Ishee amma namni inde yoo akkana ta'e naan bashannantu jechuu bashannan amma argite odoo inni itti yaadeetiin indee intala tana baasii guddaa itti baasee bar jaalatellee jibbellee inni maana sobdee ka jedhu aare malee bar. Indee baasii guddaa itti bahee bara. Saaraan kiraayee gabbarri maal ta'ee wanni hundi wanni hundi wanni hundi waa baay'eetu bahe. Akkana akkana jechuun hin barbaachisu waan ta'eef malee. Innaa akkamitti indee ta'uu hin danda'u hin ta'u akkasitti maa yaadina. Jechuun wanti nama mufachiisee of nama jibbisiisu jiraatuu danda'a. Maaliif soba qofa. Osoo sobni jiraatu baate maal odoo gaafa duraa itti himteetu hin jettee bar kun hunduu sanuma. Indee jechuun amma fakkeenna fi ara jechuun akkas jechuun sun rabbiin hunduu dubarti maa miti sirrii miti sirrii miti of course sirrii miti maaliif akkamitti akkana jecha jedhamuu danda'ama indee jechuun bashannanullee ma qabdi haga rabbi waliin jiraachise ima jiraatanii intala baasiin guddaan kun itti bahe innaa isilleen cimtuudha nama barate excuse me dhiifamaa waan si dhabuu hin barbaanneef jettee bakka zaansar ulfi kanuma Innaa akkana maatiiwwan kiyya yoo akkana jettan nama mufachiifta. Maaliif ani hoo oonnu jedhee of laaluu qaba. Isinillee ani oonnu jettanii of laaluu. Hundi keenya bar hoo keessa keenya of maramar numaaf rabbitu walitti beeka. Innaa namni tokko durbummaa hin qabne du'i jedhaniin hin je'amu. Maaliif bakka hin taane miti bakka yookiin bar namni tokko yookiin jaalateetii yookiin guduudameetii yookiin bakka waa wayiitirraa malee akkanumatti lafaa ol ka'eetiniin of jibbeetiniin wanna silaa ittiin boonu tokko ofirraa hin kennu ishii waan kana ta'eef durriyyinatti itti jechuuf akkana to'achi ilaalus faamilii isii ilaalullee nama akkasillee hin fakkaattu. Innaa nama barumsaati. Innaa waa wayiiti rakkatteeti malee lafatti akkanan taatu. Isallee jaalatteeti malee lafatti hin sobne. Innaa maanu kijibdallaa hin je'amu hin je'amu obboleettii tiyya hin je'amu akkas ishii. Innaa hoo ta'e hoo maan dee bakka hoo inni jaalate bari namni bar hoo jaalateetiin hin jedhe kararrallee bunnaa beetirrallee fuudheetiin jaartiin go'ataa bara yoo fe'ii abbaa isaanii ta'eetiin hin jedhe. Innaa isiin kana ta'uun maa waan nama ajjeefte maa hundi keennaa of keessa deebinee of laalle meebii ayittaawwaqamu koo ka isii tarre ta'uu dandeenya. Innaa waan akkasiiti sobaa miti. Wanti jiru akkasumatti jira garuu sagantaa bashannanaa ka qopheessee fiitiriin Dubaayin erge waajjira isaaniiti jechuun hiriyoonnummaan isaa wanta biraatiin sapiraayizii si godhu mannaa kanaan sapiraayizii si goonaa deemii bashannanii koo torbee takka illee taatu jedhanii Dubaayin erganii immoo akka carraa ta'eetiniin firrillee hin jira achi ka ala hojjetu ka maali maqaan isaa baqa firii fiizanii jiraami ala hojjetu hin jira carraa akkanaa argadhe jennaan koottuun bashannantaa argameeti je'eeni akkasitti bashannanaa deemanii kaleessa deemanii maashaallah tabaarakallaa rabbi nagaan isaan haa galchuu waan akkasiisanii jechuun isin waa lama baduu hin qabnu beektanii isin dubartii waa lama baduu hin qabnu yookiin abshaala ta'uu yookiin of eeguu ishi amma tun cimtuu intala magaalatii abshaalaa tabaratte dhiifama jetteen waay waan si jaaladheef baqa za'aan sarulbii waan si jaaladheef jetteeni innillee dhiira kanarra hin taru oonullee immoo dhiifamarra hin taru amma abbammaan fe'e waan fe'e godheetiin dhiifama hojii ani hin jaa anu hin go'aaf gara kiyyaa dhiifama dhiifamni dhiifama kaa dhiifamni dhiifamam rabbi waa meeqa nu dhiise nu najisa keenna rabbi waa meeqa nu dhiise aybii keenna waa meeqa nu dhiise yoo nu dhiifama walii hin go'in immoo rabbi akkamitti nu dhiisa jenneetiin hin yaanna nuhu aybii guddaa wanna walii rabbiin keennaa wanna nu sattareef jechuu nummoo rabbii keennaaf jecha nus wal sattarullee qabna walii dhiisullee qabna walii dhiisuu qabna walii dhiisuu qabna kuni dirqama gaayis akkasitti yaadaa malee kijibaa maali maal maal bira jirta moo hin beeyta moo akkam indee ayibbaalim hin je'amu sheem gireet sheem hin je'amu kanumaa fi waan jaballee isin qabadhee dhufnee garuu bashannanaan booda achitti illee siin waraabee dhufaa ka callee hundaa gadi dhiiftanaan je'ee na hayyamee garuu hagaa dhufu gadi dhiiftee si jeesanaan je'e na jeesaa kennu fuuti isaanuu guyyama meeqa hoo baay'ate hoo guyyama muraasa turanii maal jechuun ulfaataa jiru beektan kana maal isinitti himarre isaanuu osoo dhufanii innaa waan akkanaa kana isiniin jedhaa. Deemsa deemanii bashannanullee deemanii maashaa Allah tabaarakallah rabbi nagaan isaan haa galchuu akkas malee ka yaadamu mucatti indee hin gannaaree akkamitti ganna duniyaa itti bahee bar gatuun immaa hin gatamu odoo innuu gateen huun gannu haa teettu nu waliin obboleettii teenna ishii duramaa filatee isii malee namni hin jiru jedhe innaa kana isiniin jedha okee dhiifama naa go'aa innaa Maatiiwwan kiyya, isin jaaladha, isin kabaja, iddoo guddoo isiniif qaba. Especially ijoollee biyya Arabaa, share, like, subscribe naa go'aa, na gargaaraa. Kuni